السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتابة خينيا كتابة تجويد المصور جزئية الكفة درسي جلقبة متدري صفات حروفات فالله كم الرجرة سنرى صفة لما فاتن القلقلة جامت الرجرة صفتك القلادات مال القلقلة لغة الحركة الاضطرابية sossoha hollannaadha. Sossoha hollannaadhaatiini maal ja'an qalqalaa. Sossoha hollannaa jechuun maal jechuu fakkeenyaaf taqulu arabu arabni ni jetti ja'a taqalqalati alqidru annaar hollatte yookaahuu sosossoote okkoteen ibiddarratti akkas jechuun ay ihtazzat wattarabat hollatte sossoote jechuudha. Akkana jechuun okkoteen hoggaanii fi ibiddi jalaa itti agartee shidamu girgir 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 jettee sosossooti. Hollannaa jaamti jechuu isiin sun. Sossoha jechuun silaa akka afaan Oromootti akkuma afaan Arabaattu harakaa jechuun bakka takka irraa karaa bakka takkaa sossohuudha. Wanni harakaa guutuu hin tahinii fi harakaa ittiraabiyyaa jaaniifu okkoteen akka nama agartee sukuuna yookaan taa'u jiruutis hin taane akkasuma ammaas akka nama deemu jiruuti illee hin taane. Kanaaf bakkuma takka teesseeti sossohu jirti. Sossoha akka saniitiin qalqalaa jaarabni. Sossoha bakkuma takka ta'anii akka nama deemu jiru sossohon jechuu hollatan. Fakkeenyaaf warra waraanaa keessatti afaan warra waraanaatti bakka dhaabbattu deem namaan jaan. Waraana warra waraanaa bakka dhaabbattu deem jaan hoogganaan. Bakka dhaabbattu deem jechuun namichi bakkuma dhaabbatutti miila kana kaasee bakkuma irraa kaasee miila deebisa. Bakka dhaabbatu deemu jira. Namicha sayyoo dhaabbattee ija kanaan laalte deemu jira yoo siin ja'an deemutti hin jiru jetta. Dhaabbachuu jira yoo siin ja'an dhaabbachuutti hin jiru jetta. Namichi sun qalqala godhu jira jechuudha. Afaan Arabaatti hoggaa deebisa. Qalqalaadha jechuun akkaataa sana akka lugaatti. Qalqalaan akka ammoo istilaahaatti hiya ikhraaju fi isiin qalqala jechuun baasuudha. Almuqalqali qubee qalqalamtu san baasuudha. Haalata sukuunihi yeroo isiin sukuunaa bittabaacudi bayna xarafay cudwi nutqi addaan fageessuudhaan jidduu humna dubbii addaan fageessuudhaan baasuudha je. Qubee sukuunaa tan qalqalaa godhamtu san baasuudha. Addaan fagaasuudha. Addaan fageessuudhaan iddoolee dubbiin isii itti ja'amtu san addaan fageessuudhaani jetta osoo isiin sukuunaa. Duuna an yusaahibahu shaa'ibatu haraka wanni takkalleen sossohni yookaahu harakaarraa wanni takkalleen osoonii fi isitti hin ida'amne isitti hin waamne. Yaatuun jala yaatu takka jechuu shaa'ibatu harakaa harakaarraa wanni jala yaatu takka osoo itti hin dabalamne baasuudha qubee sukuunaa sossoha wajjin fi baaftu tabaacudahuudhaa wajjin osoo harakaarraa yaatuu wanni takka jala yaane jechuu harakaalee sadeen fatxaa fi kasraa fi dhammaarraa osoo wanni takkalleen itti hin dabalamne osoo jala hin yaanetti qubee sukuunaa tan qalqalaa godhamtu san iddoo isiin irraa baatu addaan fageessuudhaan baasuudhaan qalqalaa ja'a warri tajwiidaa. Fakkeenyaaf qubeen qalqalaadhaa wa xuruufuhaa khamsatun je. Harfiileen isii shani yajmacuhaa walissiif quxbu jaddin jecha jiru kanaa walissiif qaba. Qaafii fi xaa baa jiim daal qubee shanan tanaatiitu ali jechuudha qubeelee qalqalaadhaa ja'amaa jechuudha. Akkaataa kanaan gaa fakkeenyaaf akkaataa kamin namni amma dura gaafanii fi akkaataalee qubeen Arabaa itti baatu dubbannu qubeen sukuun saadumaan baatii jenne wal dhahu humni dubbiidhaa wal dhahuudhaan baatii jenne faa jennee fakkeenya godhanne. Qubeen harakaadhaa ammoo bittabaacudi addaan fageeffamuudhaan baati maa faa jennee fakkeenya fudhanne. Har'a gaafa qubee qalqalaadhaa qaraanu maal jenne qubeen qalqalaadhaa qubee qalqalaadhaa qalqala jechuun ikhraajul harfil muqalqali haalata sukuunihi harfii qalqaltu san hogguu isiin sukuunaa jechuudha baasuudha bittabaacudi jenneeni tabaacudaan baasu addaan fageessuudhaan bayna xarafay cudwi nutqi jidduu humna dubbii Tabaacuda jechuu kanaan eenyu wal fakkaatti? Qubee harakaatii wal fakkaatti. Duuna an yusaahibahu shaa'ibatu haraka. Yaatuun takkalleen osoo itti waa hiloomne harakaarraa jechuun hoo maalii wal fakkaatti? Sukuunaa wal fakkaatti. Kanaafuu qalqalaadha jechuun jidduu harakaatii fi jidduu qubee sukuunaa jidduu jirti. Akkuma reefuun tana fakkeenya goone bakka dhaabbattu deem ja'an san namichi kun deemu jira. Yoo siin ja'an namichi tarkaanfii takka fudhutti hin jiru fuuldura. Namichi kun bakka san dhaabbachuu jira, cal je'ee taa'u jira. Yoo siin ja'an ammoo akka dhaabbachuutti hin jirre akka inni sossohuu jiru ni agartaa jechuudha. Kanaaf gurbaan miila fuudhuu kanaan nama deemu jiru fakkaata. Bakka takka qofa dhaabbachuudhaan ammoo nama dhaabbachuu jiru fakkaata. Qalqalaanis akka akkasiiti. Sossoohaa qabaachuu kanaan bittabaacudi jechuudha. Isii dubbannu qubee harakaa qabduu fakkaatti. Duuna an yusaahibahu shaa'ibatu harakati min alharakaati thalaati hoggaa jennu ammoo qubee fakkaatti qubeelee sukuunatti fakkaatti jechuudha. Kanaaf isiin sukuunaanis wal fakkaattuun qabdi, waan harakaanis wal fakkaattuun qabdi jechuudha. Fakkeenyaaf baa'ii sukuunaa yeroo isiin qalqalaa godhamtu mee haa fudhannu. Ab jenna jechuudha. Hoggaanii fi baa'ii sukuunaa qaraanu ab jenna. B jechuudha. Qalqalaa godhu jirra jechuudha. Tabaacudu shafatayni duuna alfakkiini jalaal. Wanninii fi afaan kee kun hojjetu hoggaa qalqalaadhaa qaraatu jettu jechuudha. A'amni kee addaan hin fageeffamu. Haatu addaan fageeffama. Qubee hidhiirraa baatu taate akka fakkeenyaaf qubee baa. Yookaan immoo bayna xarafay cuduun humna dubbii lamaan yoo daal taate bakka daal irraa ba'u, yoo xaa taate bakka xaan irraa ba'u, yoo jiim taate bakka jiim, akkasuma yoo qaaf taate bakka qaaf irraa ba'u san qofaatu addaan fageeffama malee a'amni hin dabalamu. Baa jechuu fi ab jechuun garagara. Baa hoggaa jennu a'amni gabbanama. Ab hoggaa jennu immoo hidhuma lamaan qofaan wal dhahee addaan deebi'a jechuudha. Akkaataa kanatti qubeen qalqalaadhaa ja'amti. Isiinis qubee shanan jecha quxubu jaddiin jahu kana keessatti nuuf argamti. Maayikii cufadhu. Alfarquu siin ja'a garaagarummaa jidduu qubee sukuun fi qalqalaa fi qubee harakaa. Alfarqu bayna saakini wal muqalqali wal mutaharrik. Qubee sukuuna qabduutii fi qubee sukuuna godhamtuutii fi qubee qalqalamtuutii fi qubee harakaa godhamtuu garaagarummaa jidduu laalla. Qubeen sukuunaa akkuma asitti argu jirtu kana akkuma reefuun tanarraa dubbanne qubeen sukuunaa kayfiyyatu khuruujihi akkaataa isiin itti baatu akkaataa kamitti baati qubeen sukuunaa bittasaadum bayna xarafay cuduun humni dubbiidhaa lamaan wal dhahuu jetti ja'amti. Eenyu sukuunaati? Yusaahibu khuruujahu qubee sukuunaa kana harakaarraa wanni waa hiloomu ni jirti laa shay wanni takka itti waa hiloomtu harakaarraa qubeetti. Hayyee qubee qalqalaa qubeen qalqalaa too akkaataa kamii tabaacudi isiin tun gargar fageeffamuudhaan baati. Eessi bayna cuduun nutqi humni dubbiidhaa addaan fageeffamuudhaan baati. Wal faati jechuu eenyu wajji qubee saakii isii tana hoggaa baatu kana harakaarraa wanni takka ittiin waa hiloomti. Laa yusaahibuhu shay wanni takka itti waa hiloomtu qubee qalqalaa tanatti. Kanaafuu qubee sukuunaatii wajjin harakaan itti waa hiloomuu tanarratti wal fakkaatti. Qubeen qalqalaa. Qubeen mutaharrikaa ta'u qubeen mutaharrikaa kayfiyyatu khuruujihi akkaataan bahumsa isiidhaa bittabaacudi gargar fageeffamuudhaani bayna xarafay cuduun nutqi dubbii lamaan addaan fageeffamuudhaan baati. Akkasuma isii tana harakaa takkatti ni waa hilooma. Harakaa itti waa hilooma. Harakaa fatxaa kasraa dammaatu itti waa hilooma qubee harakaa. Kanaafuu akkuma reefuun tana jenne tabaacudaan bahuu keessatti qalqalaadhaa harakaa wajji wal fakkaatti. Harakaan takkalleen itti waa hiloomuu dhabuu keessatti ammoo qubee waliin wal fakkaatti jechuudha. Akkaataa kana qubeen agartee fakkeenyi itti dhiheenyi qubee qalqalaa fi sukuunaa fi harakaadha. Afaan keessatti kunoo akkaataa kana sii kaaya. Sukuunaa gayru muqalqala. Mudunyaaf baa sukuunaa tan qalqalaa idgaamaa تخرج بتصادم الشفتين هي لما واتي أب وتب وتب باب ودرس جنيكو في خدي ابن تاتي هدينا كان قب والقوت يجو والكلمان Qubeen irraa baatu wal gooti. Bakki itti aantu qubee silaa agartee qalqalaata jennuun hidhii lamaan qofaatu addaan fageeffamaa jenne. Baa'uun saakinatu muqalqala takhruju bi shafatayni. Baa'in sukuunaa tan qalqalaa godhamtu takhruju ni baati bitabaa'udi shafatayni addaan fageeffamuu lamaanitti baati. Ab duun alfakkayni kareefu jenne a'ama addaan fageessuu malatti. Ab ab jechuu. Ammoo baa'in mutaharrik fatahaa qabdu yoo fudhanne baa baa a'amni addaan fageeffamuudhaa wajjin hidhii dabalatee. Baa'u mutaharrikatun ay maftuuhatun takhruju bitabaa'udi shafatayni wal fakkayn. Inni baatii jaa kunu. Baa'in mutaharrikaa tan maftuuhaadha takhruju bitabaa'udi shafatayni addaan fageeffamuu hidhii lamaanii akkasuma a'ama lamaaniitiin baatii jechuudha. Wanni kanaa isinii gadi na fakkaatti. Qalqalaan tun sadarkaa qabdi. Qalqalaan bakka lamatti qoodamti. Maraati sadarkaalee qalqalaan laalla. Bilqalqataan qalqalaan martabaa lama qabdi. Tokkoffaan kubraadha. Guddoo jechuu afaan Oromootti. Qalqalaan guddoon tan akkam jennaan cinda al-harfi al-muqalqali. Fi dhaabbattu qubee silaa qabu san irratti hoggaaniif hoggaa dhaabdu jechuudha. Qalqalaa qabdu irratti hoggaa dhaabdu qalqalaa yeroo san guddoo jaamti. عند الوقف هقا وقفي قدامه على الحرف المقلقل بقلقلا قبض الرتي هقا وقفي قدامه مال تاجتشو قلقلان سن قلقلا يخاو قلقلا قدو جامتين جتشو فكيني سيدا الفلق محيط كسب بهيج أد حق وتب الحج أشد qubee qalqalaa qabdu tan agartee xaa'iidhaa tarra dhaabuuf mijootuu fi dhiisee jechuudha. Qubeelee tan qabdus ta shaddii hin qabnees fidee jira. Kanaaf qubeen tun shaddii qabaattee shaddii qabaachuu baattee irra dhaabnaan ati qubee shanan tana keessaa takka irra dhaabnaan qalqalaan bakka sanitti argamte qalqalaa guddoo jedhamti jechuudha. Maaliif qalqalaa guddoo jedhamte? Qalqalaan hoggaa ilmi namaa hoggaa haasa jecha tokko xumura yoo kan dhaabu taate mijjaadha. Isaaf jechisan sirriitti akka silaa adduutti dhaabuudhaaf. Kanaaf qalqalaan guddoon tun qalqalaa xiqqoorra wanninii fi guddoo jaamtee moggaafamteef sababaa hoggaa dhaabu afaan keessatti irra mijjaa qabuuf irra agartee guddatti jechuudhaa fi qalqalaa guddoo yookaan guddinaa fi xiqqeenya qabaatteetti miti. Irra mul'achuu isiisanii fi je'een jechuudha. Ja'aniin jechuudha ulamaa'in qalqalaa guddoo fi xiqqoo ja'aniin. وتب الحج أشد خجو خنيلين قرين ورا كتابة زمن بودا فوق الكبرى فورجوني جرا قلقلا قدو قب جتشورا سبب بايسين جانينغا قبي قلقلا قدوتو لما شدي ودميدو في جتشورا جا توني سري سين كبر مقفا مالك جنان اتلوفو في جرانا بايسين كبرى قفتي لكاومتيف قلقلان صدركاني سي تكفا نقاني في صدركا لمتي بافني صدركا قدو تفاصل قرار جنب. سؤال إذا كان الحرف المقلقل وسط الكلمة أو الكلام. وقاجة كالكلا قبر دابوجن وبكالكلا قبر تغراب مو إذا الحرف المقلقل هو كالكلا قدمتتون وسط جدو جدو تكاهو جدو جتشوتاتي يوخن رفتتاتي هو كالكلان بيسن رجمتو القلا صغرى جامتي. فكينياف يقضي يقضي هقا جنو قافين كن ولا كاجة شخنات تركمي يطعم ولا كاجة شخنات يبصرون يدخلون خني شفتنو ولا كاجة ولا كاجة شو تركمي خناوي الجامت قلقلة تنرد تركمتي قلقلا صغرى جا في قذو أكمسن ولا تشطط واهدنا فانصب وإلى يخرج من قد أفلح كن مو لك كما أركمي خريف ولك كلمة ولك كلامات يجو قنا فكاتا خنان مغاني في لالو قبيلين أغرتي كما ستير جرتن كنا قبين qalqalaadhaa shananuu jechoota walakkatti hoggaa dhuftes jecha tokko walakkatti yoo dhuftu taates qalqalaan jecha tana walakka dhufnaan maal jedhamti jenne qalqalaa suguraa jedhamti. Amma jecha Liyunfiqo jennee kadhaabnu taate qalqalaa suuraa taati. Qubee qalqalaa qabdu duratti dhaabne waan taateef jecha. Liyunfiqo zuu yoo inni dabarsine hoo qaafuma kanaa deebi'a suura deebi'a. Maaliif walakkaa jechaa deebi'a jechuudha. Walaa tushxo jennee dhaabnu taate hoo suuraan taatu kubraa taati. Walaa tushxixo wahdinaa yoo dabarsinu hoo kubraa taati. Maali suuraa taati. Fansab yoo jennee yoo jee dhaabe namichi yoo jedhame qalqalaa kubraadha jedha. Sababaan qalqalaa qabdu irratti dhaabame jechuudha. Fansab wa ilaa yoo jee hoo qubeen qalqalaa qabdu jecha walakkatti dhufte gaafana qubeen tun qalqalaa suuraa jechuudha. Akkasuma yakhrujiis yakhruju min bayni sulbi khajjahu akkasuma qad aflaha dhuftinuu kana jechuudha. Eeywa tanbiih tanbiihni tokkoffaa maal jedha? إذا أدغم حرف من القلقلة في مثله يو هغاني في أما قبين قبيلي كلاشنا تاتي في مثله قبي كسا خيست يوني في دغام قدمي أو مجانسه أو مجانسه يجون يخاو قبي جنسي إسا خن بكر رابا هنين تكاسي فغري خيست واللبن خيست فلا يقلقل قلقلان قدمو وجي إني إدغام أو قدمي مال قلقلا قدمري إذ لو قلقل sila qalqalaa godhamu yoo taate idgaama gallakkisa. Kanaafuuhi qalqalaan godhamne jechi. Idgaama yoo kanii fi qalqalaan godha jettu taate qubee silaa idgaam godhamtee jirtu idgaama kana gallakkisa waan ta'eef qalqalaan godhamne. Akkana jechuun dubbiin tun maal jechuu? Fakkeenyaaf qaafiitu qaaf keessatti idgaam godhamee dhufe haqqat hajoo kana keessatti. Qaafiin jalqabaa sukuuna. Qaafiin lammaffaa haraka qaba. Qaafii jalqabaa sukuunaa saniin qalqalaa godhan jettu jechuudha. Maaliif jennaan yoo isa saniin qalqalaa godha jette idgaama yookaan shaddii tanaaf badaqa. Haqooqat akka jechuu taate yoo isii tanaan gallakkisa ta'a. Lamfakka idgaamonni jedhuufu haqooqat taha jechuudha. Kanaafuu qaafiin kun shaddii godhamee argamuudhaaf qalqalaan san hafuu qabdi. Gaafana qalqalaan keessan jirtu axxala'a akkuma sani rabbanaa sajjaaja yuradduun axxaariqo وليكتب بينكم خنفت الدسنيبة وليكتب بينكم إن جامو جا مالف باين جلقبا باين لما فاقستي دغام قدامي وانت هجا باين جلقبا خن يوني في كالكلام قدام جي إدغاما قلك كفهم إدغاما تدبا خناف إدغاما قدامي جرا وانت هف أكما إني إدغام جرو قراتا الكلام جرتو وليكتب بينكم وليكتب بينكم إن جتو وقد دخلوني سكما سني أحط باين تنتاقي ستي إدغام قدامتي إدغام الناقص اللي وصوتاتي قلقلان قبض يجو أحط ضار أنا قلت تنفته أحط بسطت فرط فرطت انت وجهك يكون مالك خنا قلتون سكون الرنجر لال انكرامو يجودا قلقلان قدام أكاتا خنا تنبيه توقفا كنجا تنبيه لما فات تنبيه لما فا أكين نجو عند الوقت على حرف قلقلة مشدد تنبيه لما فا قلقلان ملي واي قلقلا خيستي هقاني في دابمو حرفي قلقلا قبدو تنشدا قباتي دفتي برتي نحو كفا كنيت حق وتب الحج أشد أكجتشو خنفاراتي إسيتنا تمتو إرى إدغام قدما جتشو رسي تمتو إرى قلقلا قدما جتشو سيف ديم غافيف سيديم أما قبين قلقلا qubee qalqalaa tanaa shaddii qabaate. Shaddii qabaachuu wajjin irra dhaabde. Irra dhaabdii tullachuutu qubee qalqalaati. Qubee jalqabatti qalqalaa gootamu qubee lammaffaa qalqalaa goota. Kanaafuu qubeen irraa qalqalaa gootu fa'innal qalqalata takuunu lissaanii minhumaa. Isaan lameen irraa qalqalaan kan argamtu qalqalaan jecha lammaffaa qubee lammaffaati irratti. Qubee lammaffaati irratti fakkeenyaaf haq خجو سنتين قو خجو لما فاسن يجو قافي لما فا خني في رد أبو جو خناتو كقدم قافين جلبا كالكلام قدم مالف لأن الأول مدغم إن جلقبا إدغام قدم يجرفا يخرج بالتصادم قافني في إدغام كون قفاتي بها يخرج بالتصادم بين الطرفي عضو والدهوداني دبي لماني والدهوداني بهاجي وعليه خنا دبين سلا أما دبنتنا قدمني فلا أثر للتشديد فأنت تكلين جرتو جي فأنت تكلين هنجرت شديد Shaddii silaa jirtu tanaaf faanti takka illee hin jirtu. Alaa wuduuxi qalqalati mushaddad. Mul'isuu irratti qalqalaa shaddaa godhame. Qalqalaa qubee shaddamee olirra qubdaa irra irratti faana takka hin qabdu qubeen shaddiidha. Maaliif jennaan qubeen jalqabaa idgaama. Qubee lammaffaati kaniif qalqalaa godhamu jiru. Shaddiin as jirtu tun qubee tanarratti faana takka yookaan humna takka ta dabalteef qalqalaa tana shaddii hin qabnerraa olin mul'isuu irratti humni takka ta isiin dabaltellee nu hin jirtu. Falqalqalatu qalqalaan hajj jaw keessa jirtuu fi akkuma jecha alqalqalati fi bahiij jechuudhaati. Qalqalaan jecha hajj keessa jirtu akkuma qalqalaa fi bahiij jecha bahiij kana keessa jirtuuti wajjin takkuma. Hajj bahiij lachuutu wal qixa. Hajj bahiij qabni idgaama kan lammaffaadhaa qalqala. Kanaaf jecha wanna shaddiin fuutee humna itti gootee humna isii tanaatiituutu irra qaba qubee silaa shaddiin qabne ta qalqalaa qabdurraa. Kanaafuu gaafa kana qalqalaan tun maqaan silleen ta biraa ta'uu qabdi. Qalqala tun fawqal kubraa wanni jaamaa hin jirtu jechuu isaati. Akkaataa sanitti hubadhu. Watab jechuu fi watab jechuu fi kasab jechuu waluma qixa. Maaliif wal qixa? Qubeen jalqabaa idgaama, qubeen lammaffaatii qalqalaa godhame. Qubeen qalqalaa godhame tokkuma jechuudha. Qubeen watab jechuu keessatti qalqalaa godhame tokkuma. Akkuma san qubeen silaa kasab jedhu keessatti qalqalaa godhame tokkuma. Wanni garaagara godhu hin jirtu jechuudha. Akhtaa'uun tahduthu cinda adaa'il qalqala. Dogongoota argu laan qara'amtu. Tokkoffatti fakkeenyaaf tokkoffaa irratti yeroo illeen deemu jirti haa ta'u garuu hanga kana waliin geenyeetuma dhaabna. خلط صوتها بحركة من الحركات الثلاث لاقودا سجلي حركة سلا أجرتي كالكلاتنا صوتي حركة صوتي حركاتي وجه للاقو سجلي كالكلادا حركة لي سديني وجين والاتلاقو أفكينياتي لقد كان لقد كان كسر وجه للاقي تبتم ضم وجه إبراهيم صحف إبراهيم جاء إبا قرأ فتحة فتحة وجه خن شفتي سريمتي لقد كان لقد كان تبتم إبراهيم أكاتا غنا جتشو مرباكيس تونغوري لما فادا ختم صوتها بهمزة سجلي كالكالادا هدون كنيني قبنا خنا في الرايقة سجلي كالكالادا دونغور أكامل تكون شفتنو سرت تيفدو همزة تمرو قبي أحد هو الله أحد الله الصمد جاءت دوبر يرتون سجلي همزات تمرو جانين أنا همزات تمرني أحد أحد الصمد أكما خنا دابي سدفان تقولي مط صوتها سجلي وتطويله إيريس عن حده الطبيعي قسلا يسين قبدو أول سجلي سي إيريس في دبلو فكينيا أحد ولم يكن له كفوا أحد جاء إمام نقدر يانون ندقى ولم يكن له كفوا أحد أقرته دوغونغراهي أحد أحد بشدات كوبين شدة زمني سي أكاواتك الصمد تمرمي هنقوم خان دوغونغوري أفرفاتي في خطمرا قبيلة قلقلات نبرت يرجمو بتر صوت الحرف المقلقل عما بعده سجلي قبي كالكلا قدام تجرتو مرودة قبي أنترا الدمرو فكينياف سجلي نسي كم مرمتي يقضي جلال يقضي يبصرون كالكلاتنا ملسوسات سلي يقولون قلنو دوغونغورا أكا يقضي الله يقضي بحق يبصرون يدخلون يدخلون في دين الله واجا يدخلون أكس يجو أنا ون قولي قلات خنا فكاتا وني الربر إن شاء الله فاني سا واي كالكلادات كالكلادات أوقات الحركة الترابية جنين سوسوها هولنا دا جتشو Afaan warra tajwiidaatti yookaan istilaaxatti maali jenneen? Ikhraaju harfil muqalqal, qubee qalqalaa godhamtu baasuudha. Haalata sukuunihi, yeroo isiin sukuunaa baasuudha. Bittabaacudi bayna xarafay cudwi nutqi, addaan fageessuudha. Akka silaa qubee baatu gargaarsuudhaan duun saaxibahu shaa'ibatu harakatin harakaati thalath. Osoo wanni takka illeenuu sadarkaalee qubee silaa agartee jirtuu tanarraa harakaaleerraa wanni takka illeen osoo itti ni daamne jechuu qubee baatu tana. Waxuruufuhu, qubeen qalqalaadhaa, thalaatatun, sadii jenne isaan. Waxuruufuhu, qubeeleen isaa, khamsatun, eewaa shani. Jecha quxubu jaddin jedhu keessatti walisiif qabamtii jenne. Qalqalaan tun bakka lama qoodamti. Qalqalaa kubraa fi qalqalaa sughraadha jenne. Qalqalaan kubraan tan akkami jennaan, tan hoggaanii fi agartee qubee qalqalaa irratti dhaabnu argamtu. Qubee qalqalaa irratti dhaabnaan qalqalaan san qalqalaa kubraa jedhamti. Taan taate qalqalaadha. Qalqalaa sughraan immoo yookaan jechootaatti kan dhufteeni maal jedhan, qubee silaa agartee qalqalaa sughraa jedhanii jechuudha. Kanaaf barannee gabaabinaan kana fakkaata. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ashabihi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.